Ageessanitu hawaa fi salaam Saidoo himannaa hin kasasnaa deemnee ragaa qabna waan ta'eef hin kasasnaa jedhan viidiyoo sana ragaa qabu waan ta'eef hin kasasnaa nisi obboleettii koo jedha obboleettii koo paaspoortii harkaa fudhatee doorsisee gudeeduuf jedha yuutii jedhan seetani hayda viidicha geeffataniittu singaru naafin iddoo kana ciisaara viidicha geeffataniittu akkasitti kasasnaa akkasitti himannaa yoo ta'u baatee jedhanii jechuudha viidiyoo sanarratti ammas immoo paaspoortii yoo inni sii kennu baate karaa kana malee furmaata hin qabnudha nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaatu baga jiraattan baga har'a keessanii egaa maal jedhan seetanii Saidoodha waan isaan hin jedhin hin jiru jechuudha viidiyoo kaleessaa irratti Saidoodha waan isaan hin barreessiifin tokkollee hin jiru salaamiidhaan salaamii yoo waa tokko taate situ doorsise sititti gaafatama tokko mucaan ati immoo dhugaa baasuu waan hin barbaanneef Saidoo salaamitti qabattee mucaan dhuguma kan keeti mucaan dhugumatti kan kee waan ta'eef dubbii kan biraa fiddee naannessaa jirta salaam maal haa gootu salaam maal siif haa gootu ati osoo dhuguma dhugaa barbaaddee caljetteetu haadha mucaa sanaa barbaaddaa haati mucaa sunni meeshaadhaayyuu jedhan meeshaadhaa kan namni fuudhee iddoo barbaade geessee iddoo barbaade kaa'u ati dhugaa baasuu hin barbaanne sobdeetu fakkeessaa jirta salaamirratti salaamitti dubbii jijjiiruu fetteetu gara salaamitti naannessaa jirta salaam waan tokko taanaan situtti gaafatamaa jedhan dhugaa jirtu immoo baasuu qabda mucaan kan keeti baqqaa hundi isaanii kan jedhan mucaan kan kee waan ta'eef viidiyoo kaleessas amaariffaa jala deemaa lala mucaan kan kee waan ta'eef mucaan kan kee waan ta'eef mucaan kan kee waan ta'eef jedhan beekaadha kan dhugaansa akka hin baaneef jetteetu kanati salaamiin qabdee taa'aa jirtu maaliif tajaajiluun kun afaan oromoodhaan maal jedhama gogowwamuudha maa tajaajilta paaspoortii kenniifi mucaan kan keeti baqqaa yookaan barbaadii dhiyeessi isheen meeshaadhaayyuu jedhanii jechuudha na Saidootti dubbii akkana naannessanii mataa sarara kaa'anii jiru jechuudha isaanii abadan isaan fudhachaa hin jiran salaam balleessaa tokko illee hin qabdu jedhan salaam maal siif haa gootu jedhan ati ijoollee durbaa irraan buutuu ijoollee durbaa maa humnatti agarsiifattaa jedhan inna Saidoon jechuudha amma Saidoon isaan kana irraa goruu qaba an akka kootte jechuudha salaamii fi hawaa kana osoo jara quunnamuu baate bareedan jedhan akka kootti maaliif seetanii baqa salaamii fi hawaan kuni waan ta'e shira wayitti xaxu ammallee jechuudha ammallee shira xaxanii Saidoo waan tokko goosisuu danda'u jechuudha amma isanni salaamiin hawaa sana rukute akkanatti viidiyoo qabu mana tokko keessatti waraabanii waan barbaadan jedhanii ragaa sanaan Saidoo itti naannisuu danda'u jechuudha amma tokko kanaaf inni immoo maqaasaallee eeggachuuf maqaasaas mataasaas eeggachuuf dubartoota kanarraa of eeggachuu qaba akka nama tokkotti kan isa gorsu isin maayettan dubartoota kanarraa of eeggachuu qabu moo of eeggachuu hin qabu kana booda salaamiin illee kootu akkas ta'e jedhee miidiyaa irratti ganaa yoo ishee namni hundumtuu amma Saidootti murteessaa jira jechuudha achi gara sana yoo dhaqxanii ilaaltan gara sana sagaleen taa'amaa jiru wanti yaanni kennamaa jiru Saidoo balleessaa qaba tokkummaa maayettee amala kee kanaan Sumayyaan kan si dandeesse si faana jiraatte jette ati baay'ee amala badaa qabda isheen garuu tigistii yookaan obsa baay'ee qabdi kan akkastuu si faana jiraachaa turte jettee barreessu jechuudha bakka olma jalaa fuudhanii Saidoo kana basma ay Saidoo komantiin isaanii mataasaa ishee hafte kana irraa fixuun shiin oolle komantiin arrabni isaanii kana Saidoottuma gabaabsuun isaanii hin oolleessiniin jedha
Seeyidoon keessaan hin boqanne alaan hin boqanne ayyuun asii kuno hofooffee kun hofoonfola raasti ollaa faana wal jeeyxee warra manatti kireesse gadi baatee shoo ishii maal goona viidiyoo uftee nutti odeessite maal goona inde namni ollaa dabaddaba namni nama mana namatti kireesse reeba Ronduma ko bakka karaa sammuun kee waan tokko qabateera taana waan masaraan deema al tokko poozitiivii ilaali malee poozitiivii ilaali ka amma qe'ee tokko keessa jirtu qe'ee tokko yoo ta'e jechuun mana isinitti kireeffatte yoo ta'e achi immoo ollaan sunis manuma ishiiti yoo ta'e ijoollee kootti wal bari maal yeroo hundumaa bakka akkasitti maa yaaddishiin sammuu ishii maali Seeyidoon rakkina dubartii qaba moo kan dubartii hundumaa fiddaniitti lalaxxaftan rakkoo wayii qabaanni. Namni Seeyidoon rakkoo dubartii iyyuu hin qabu. Dubartii hin jaallatu hin barbaadu hin ergi ayyuun isa akkana tuqxeeti. Gammachuu hin qabu ni dubartii irratti. Yaa ayyuu maalan godhaa jedhee kunoo faana siqaa jira akka waan dhukkuba wayiitti jechuudha. Ayyuu. Dhukkubni tokko yoo nama qabe maal godhu amma fayyaanichi wayii of muranii wayii of hin guutan. Maan godhan hin yaalamu. Ayyuurraa yaalamaa jira. Sanuummoo akka waan xuruu wayii ta'eetti. Ufte haasa'atti akka waan bareedaa wayii ta'etti haasa'atti jechuudha waan goolii wayii gashiteetti amma amala kee hin beeknu ayyuu ati akka rakkoo qabdu ati inkwaan eenyu faana iyyuu nama jiraachuu hin dandeenyedha ollaa faana waliin galtu nama faana waliin galtu ati jechuudha kanaafiyyuu baay'een isaanii immoo maal jedhu Seeyidoorraa sabskraayibii deeffannaa sabskraayibii faa deeffannaa doorsisu jechuudha. Maalfi bakka waan masaan jaallatan waan isaan barbaadan qofa akka inni hojjetu salaamiin fuudhee mataatti baata hawaa fuudhee mataatti baachuu qaba sakaan dugdatti baachuu qaba jechuudha maal sabskraayibii isaan guddisnu nuun jirramti amma sabskraayibii Seeyidoo guddisuu qabdu ammasin chaalenjii kan hojjedha yuutubaroonni sabskraayibii jechuudha sabskraayibii Seeyidoo yuutuubii isaan lamaan Adaamaa tuubii fi SAB san babbaa kan jedhu san Amaariffa challenge hojjedhaati YouTube sana guddisna lamaan isaa jechuudha subscribe isaa guddisuu qabna amma challenge dha waan ta'eef jechuudha warri TikTok irra geessaa akkatti geessitan beektu minde isa ani hin beeku sin hin beektu warri TikTok irra geessuu beektanii amma guddisuu xiqiidha waan ta'eef warri YouTuber ammoo challenge kana hojjedha amma hordoftoota garaa qabna waan ta'e warri Seeyidoo jaallatan Seeyidoo kabajan Seeyidoon akka guddatu barbaadan ol butuu isa barbaadanii challenge kana hojjettu YouTuberoon olaa ka'u haa guddatu hin chigiraalle maal rakkoo qaba yoomii fireenuun amma kan oduu odeessinu kanallee waan amma fakkeenya kana waan gochuu dandeenyudha waan gochuu dandeenye akkas godhaan jedhamnu waan gochuu dandeenye YouTube garuu guddisuu huma dandeenye challenge hojjennaa YouTube guddisuu inni agarra ijoollee akkatti challenge godhanii TikTok irra geessanii 702 fajjaa tokko 100 maaliif kana goonu mee YouTuberoonni challenge kana hojjedha hundi keessanii namni YouTube Seeyidoo fi Seeyidoo fa kana hin beekne hin jiru YouTuberoota ta'es akkas hordoftoota ta'es audience hundi keessanuu beektu challenge kana hojjedhaati TikTok irra geessaati YouTube Seeyidoo guddachuu qaba ani jedheera warri yaada kiyya deeggartan dhuguma guddachuu qaba warri jettanii challenge kana hojjedhaafi dhuguma jaalala isaa qabdan agarsiisa commentiin faayidaan commentii sassaabee boorsaa keessan kaawwatu Seeyidoo King ashaanguliitii libbi qirxii yookaan onni ergitan onni sana sassaabee akkaawuntii itti gashachuu hin danda'u sassaabee laayikii irraan kaa'u sassaabee sabskraayibii irraan kaa'u garuu dhuguma jaallachuu keessa yoo agarsiistan challenge kana hojjedhaati sabskraayibiidhaan agarsiisa tokko immoo viidiyoon Seeyidoo qaxxadee gaafa dhufu laayikii godha laayikiidhaan jammara vaariyaalii kan baasu laayikiidha video kan ol baase nama hundumaa bira geessisu laayikiidha waan ta'eef laayik tuqaafi osoon dhaggeeffatiin tokko qoy dhaggeeffadhe yoo waan xuruu ta'e laayikiin godha yoo waan hin taane hin godhu dhaggeeffadheen ba ittiin kaffaltu amma challenge dha waan ta'eef laayikii ma godhi jalqabe kana booda viidiyoo Seeyidoo jechuudha YouTuberoota taatanii garuu challenge kana hojjechuun keessan dirqama siniin jedha